جالم الروما داود بسابا إسانتو نقدسه أوبجلت نقبي كايوم أكيد كذا كم نبرسي سني إساني كم نبرسي زادر بزوجة بجرا بجرا شو مالونه إيش بجرا بجرا سامي نه زالورة إيش راجل لا إيش وربا أنا إثيوبيا ولا كده أنا إيش أنا إثيوبيا إثيوبيا إيش لكن أنا ستيميرا أنا وانا قوتة تبي سيمي نتيمي أنا شوال شوا إيش قدام بوت قوتة أمبوتي أنا إيجا جتيري جنّيجا أتي شوالا إيجا أنا ولا كده يقوتة يجعل مرة بيجي داود إنسان بدي مرة كل ولا كده أكنا هو قول نكلتي أبو إثيوبيا ترى أكبر أجهزني قدام بوت جرام كي هذا كلو إيجا لال إيجا كنا جت يبو قولني والبانة يريك جمتا أنتينا تام ساسا نجرام جيسا قولني يا ساسا وين قولني يا ساسا هنا ساسو يا بابو يا ساسا هنا ساسو قولني ولينتي دينا بوكاز إثيوبيا ترى جيجيرا إمباير إثيوبيا من قوتي دينا ده كنت كذيبنا دينا دهرا يشيبونا نوز جالي مرة ما جلتي قدامي يا وقت بسافة جلتي قدامي يا جالو جرام ده يا جالو ده إيجا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كم جدا لقيا مالي جدا كله دبي لك أنا تكلم والكمل والمراجع دبي كم أبو أنيس مالي بيترا وهم دازا وبرها مره بام أنا توجيه مالي أبا لكن نيس مو جراسي أما في نرجع متر دبي ستين هاجر ميرو به أيه مالي ولله بينو أيو زنجان أبو أنا مقاخية ممن نجار ممكن أيه بس لا لون غيره لأنه نجي يعني ولا كبودينا مرو بدرو ولا كان فيها جال مرو تبي فيها جاوي تسافر أتيو أيو زنجان جالبي أنا مغاية عثمان نجاري ما هي أنا ده مثلا إيزا أنا هرب إثيوبيا توبي إيزا هرب أمبو أمبولا والبنو ده قاري غانيس أتيس ولا جت أنا ولا إثيوبيا ولا إثيوبيا ولا أديو ولا إثيوبيا شو خرام بودي تشوا خلاص شواغني أنيس قا أوروميا أوروميا أمر في أررجيلا زاي بقية أيه دون والله ما يرجع كتير نو كلمة تجيبوا ما تكلم كمني أنا ولا كان جرا إني شوارع جرا نو كلمة تيجوا خان مرة تقول نيسا جرا مالي سلا تبغى ونجي لو ما نرى ولا جربوا أكتر جراني ولا جمال تينا جرا مثلا ما دوتي أيه ما تسنجي ما يرى ولي بدمنا wanni nu dhibe ani goota wallaggaati jedheetiin gootummaa koo falmachaa jira waaniin goota jalatti guddadhe waanin jaalle marroo abishee garbaa jaaldaawwi ibsamaa jalatti waanaan guddadhe أنا دبي إنه ما جوتي أنا نبت inni ani gorra shawaati أنا زور شواتي ها شنو هذا كذا ورا قبل نقرأ جرب ورا شواك تبغى ورا شواك أو يا ويزي دي قربان الدين لك ترى ما فوقه أنا إسكا قوة يدين وتم ما خمين هذا اللي ترى أنا إسكا كان يبي جامرة ورا وأنا أجرون ده سبا أري ده ما عندما هم تدور بيوازين أورومو يجون كيسا دوبان كم أورومو بوجان أورومو لا ما متكا نمني mana tokko jaaru kitaa waliin saamuu weettiramu dhageessanii kanaafuu kunis oguu goota wallaggaati jee ati oguu goota shawaati jee tokko nuti
maali tokkummaa keenya kana diiguu feetanii na fakkaata. Oromoon dhaabbatee Oromoo ijaaru keenya jira. Dhaadannoo dhiisaare yoo gootummaa ta'e hoo walii beekna wal hin barsiifnu. Walirraa beekuu jamaare wal beekuu la jenni. Waliin beeknu gootummaa waliin beeknu. Wal beeknu. Bagarwaa yeroo zamana dheeraa yeroo namni lafti dukkanaa qamisa isaa baafatee taankii kanaa uummata kiyya biti jira kanaan nu biti jira jechuudha. Cuqqaalaa ture bagarwaare shaamaanuu akkamiin dagattan gootummaa guyyaan goote jechuun kana. Achi buutee miila bagar jechuun dhageenya abbo. Dhageenya. Ha? Dhageenya. Ayyee. Jaarraa abbaa gadaa akkamiin dagatan? Hin dagatam. Dagatamuu qabu. Bullis gadaa akkamiin dagatan? Dagatamuu qabu. Elemoo qilxoo. Shaayii barasaa dagatamuu qabu. Kan yeroo jalqaba duraatiif dhukaasa dura bane. Kanaaf adda wal qooduun nurraa hin barbaachisu. Dhageessanii nuti tokkummaa keenya haa lallifnu malee adda wal qooduun nurraa hin eeggamu nurraa illee hin barbaachisu. Walii gallee kana waan ta'eef dhagayaa kan akeekaa fi kaayyoo adda bilisummaa Oromoo bilisa baasuudhaaf lafa kaa'e kam akka ta'e ni beeynaa kan yeroo jalqabaati. Ni beeynaa miti. Jaalaqoo. Kana waan goota jechuun maanaa isaa waan ta'e na gaafadhu gurbicha kana. La dhiisi jalan deemin. Waan ta'e na gaafadhu gurbicha kana. Jalan deemini. Jalan deema. Goota jechuun waliin maramu nama bakka wareegamni lubbuu isaaf dhufetti lubbuu sana kan nu jechuudha. Nama goota jechuun nama bakka wareegamni lubbuu isaaf dhufetti lubbuu qaalii sana saba isaatiif kan Aboo meena dhagaye wal mormuu miti. Ta kutte waan jaame jalan deemu. Oromoo waan kute jalan deemu. Oromoon kaayyoo fi akeeka qabdi. Ta dhaabbattuuf ammoo nuti obboleeyyanii waan taaneef gootummaan namuu goota. Garuu gootummaa keessa hojiinni kam akka ta'e waliif ni galla na fakkaata. Kana waan ta'eef tokkummaa keenyaan diina keenya akka cabsu. Addi bilisummaa Oromoo akeekaa fi kaayyoo qaba. Addi bilisummaa Oromoo akeekaa fi kaayyoo qaba. Akeekaa fi kaayyoo ganamaa akkan daganneen isiniif dhaaba. Dhageessanii kana jabaadha. Wal qoqqooduun nurraa hin barbaachisu. Yeroo ammaa aarsaa guddaa nurraa barbaachisa waan ta'eef diinni keenyaas akkasumas nu wal mareechaa jira waan ta'eef tokkummaa diiguun nurraa hin barbaachisu. Jabaadha. Jabaadha.